Kunoo Itoophiyaan tanumaa mita gaafa kaan gartee kunoo gaafa Mallas du'ees janaazaa Mallas irratti uummata salaachisan. Ammallee kunoo muftii gartee kunoo qeensiinis dhuftee gartee irratti du'aa'ii godhu jirti. Sigalee muftii gartee Rabbiin arshii ol irra hin jiru jedhu. Muftii gartee Rabbiin arshii irra hin jiru jedhu. Yabuleesso. Kana duuba gartee achii gartee qeensiinis gartee du'aa irra gooti. Wahaakadaa. Wahaakadaa Itoophiyaan tun woma addaati bar woma addaatiin deemti bar gariib biyya gariiba ajaa'ibaa biyya gariiba waan addaatiin deemtu. Gaafa Mallas du'es boqodhu Mallas jedhanii taaziyaa namayyuu mana mana teessisanii si galu jira. Janaazaa gartee Mallas irratti salaachisan nama hedduu irra salaate warri irra salaate nu hime Rabbi rahmata haa godhuu fi gartee goosisanii jechuudha. Si galu jira. Amma kun oofanii oofanii reefka uummata muslimaa qeesiis itti yaamanii qeesii illee gartee irratti gartee wanni godhan. Booda maaltu as deemaa biyya tana gartee laa yuuraf. Laa yuuraf. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa gahu alhamdulillah. Rabbi nagaa walitti nu deebise suuratul Xahaa keessa jirra. Duuba suuraa ajaa'ibaa qissaa gartee Nabiyullah Muusaa fi Haaruun akkasumatti Fir'oona gartee abaaramaa darbamaa jidduu jirtu ka gartee Nabiyullah Muusaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam eega Fir'oonni bishaanitti halaakame booda Tawraat fudhachuudhaaf arba'iina leeylatan halkan 40f Rabbiin bira kutee achii gizee gartee as deebi'u uummata kee si duubaa nuti gartee fatanna jarri kee gartee uummanni kee kafre ibidda wanni gabbaranii kunoo dibicha gabbaranii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabiyullah Muusaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam dallanee as deebi'ee obboleessa qabe Haaruuniin qabee mataa fi rifeensa mataa fi gartee areeda walirra qabee eegasii gizee qabe yabna umma yaa ilma haadha tiyyaa mataas nan qabin areedaas nan qabini ummata kanallee nutti hin kofalchiisini ani ummata banii Israa'el adda baafta odoo ati jirtuu kana ummanni kana ta'e ummata banii Israa'el kana adda baafta naan jetta jeetin sodaadhe walam tarqub qawlii jecha kiyya maan eegin naan jetta jee sodaadhe je'eenii kasitti obboleessa gad lakkisee yaa Rabbi gartee naafi obboleessa kiyyaafis dhiifama nuu godhi je'ee Rabbiin kadhatee eegasii as deebi'e. Aayata 95 qaala famaa khaxbuka yaa saamiriyyu saamiriyyii gartee kunoo isaatu dibicha kana tolchee ummata kanaan gartee gabbaraa je'eeni yaa obboleessa kiyya kunoo dalagaa saamiriyyiiti saamiriyyi kana qabadhu jeen isa kana ka dubbii qabu duuba obboleessa gad lakkisee duuba gartee gara saamiriyyi as deebi'e. Qaala waan jeen famaa khaxbuka yaa saamiriyyu yani maa shaanuka yaquulu Muusaa alayhi salaam lisaamiriy maa hamalaka alaa maa sana'ta famaa khaxbuka yani maa hamalaka maaltu si kaasa awoo gartee aboo saamiriyyi maaliif waan akkanaa goota maaltu itti kaase maa hamalaka alaa maa sana'ta wama alladhii carada laka hattaa fa'alta maa fa'alta jechu waan daleeydu kana waan kana maaliif dibicha kana woo maaliif waan akkanaa godhate waan akkanaa maaliif hojjette jeen eenyu nabiyullah Muusaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam amma duuba gartee saamiriyyillee waan jee maaliif waan akkanaa goota dibicha maaliif goota maaliif ummata jallifta maa ummata akkana goota jeen qaala waan jeen duuba saamiriyyi basurtu bimaa lam yabsuru yaa Muusa beeyta basurtu anniin arkee beeyta bimaa lam yabsuru waan hawaasni arkiniin arkean maali moo wanni hawaasni arkiin kaatee agarte kun si galee basurtu bimaa lam yabsuru basurtu niin arkee beeyta Muusa maal agarte Basurtu nin arke bimaa lam yabsuruu bihi waan isaan hin arkin hin arke. Maali wanni isaan hin arkin taatee agarte tun? Yaani re'eeytu Jibriila Jibriiliin hin arke. Hiina jaa'a li halaaki Fir'oon. Jibriil wayta gartee Fir'oona halaakuu dhufe saniin farda Jibriil. Yaabbatee deemu bikka fardi Jibriil kottee gartee kaayu, miila kaayu, kottee kaayu. Faqabattu, niin hammaare, qabdatan, hammaarri, min athari rasuul, kottee gartee farda Jibriil sanirraayin biyyee bikka inni miila akkasi kaaye fardi Jibriil achirraa biyyee fuudhee. Faqabattu, anillee fuudheeti darbee. Fanabastuhaa, niin darbee. Wakadhalika sawwalat lii nafsi, bakka akkasin lubbuun nuu bareechite gaa ndee hay kunoo bakka akkas goone akkasitti kunoo dibichi kabaroodu ta'e. Wani gariin maal jaaniin? Bikki gartee fardi Jibriil gartee miila kaayee cufti biyyeen wannichi jiraa cufti lubbuu godhattii jaan, walaakin hadiisatti nagar lubbuu godhattii. Eegasii dibichi gartee inni gartee tolche kun, ka inni faayarraa tolche, eega inni gartee itti darbee sibiila darba, daabatti darbaa, qarshii darbaa jee eega baqe booda, eega tolche booda, fuudhee biyyee san itti darbee ibidda san keessatti jechuudha. Achumatti gartee dibichi kunoo foonii fi gartee dhiigaa fi qaama lafee tahee jedhan. Addaliilli itti hin jiru. Akkuma Aadamuu gartee kun horofarraa tolchee Aadam qaw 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 jedhu ruuhii itti afuufee Rabbiin qaama laafaa godhetti, dibicha gartee sibiila irraa tolfame sanillee ka gartee daabaa fi qarshii akkasitti fuudhee biyyeetti darbee, biyyeen san gartee ruuhii itti gootee, akkasitti gartee kunoo dibichi gartee ka foonii, ka gartee kunoo ka qaama qabu ka baroodu ta'ee. Walaakin daliilatti nagarre. Walaakin immoo kottee farda Jibriil jalaa fuudhe, min athari rasuul je. Wani garii waan jaan kottee gartee farda san, Ibnu Kasiir amma akkasi fide, farda gartee Jibriil san bikka inni gartee miila kaa'ee achirraa biyyee fuudhee itti darbe. Maal ta'eef ree? Wannin maal jettan loo wannin kun jechu, saani kun, loon kun jechu, dibichi kun dibicha gartee amma inni tolche gartee daabarraa, dibichi gartee lahu huwaar maja qilleensi gizee seenu akkasi dhufe malee ruuhii godhatee fi maaree nuti hadiisatti waan agarre hin qabnu. Bikkituun ooyiruu gartee hedduu gartee kuraafaata addaan eegan malee dubbiin si hedduu jabdu. Haya, waan jeen duuba gartee famaa khaxbukaa yaa Saamirii, yaa Saamirii, maali ati gartee maaliif waan akkanaa goota? Maaliif dalagaa akkanaa daleyda jeen? Maaliif ummata akkana akka malee goota? Qaala, waan jeen, basurtu, nin arke, yaa Muusa, basurtu, nin arke, bimaa lam yabsuru, waan isaa hin arkin, bihi sanin arke. Farda gartee Jibriil irraayi kasi fide, gartee farda gartee Jibriil kottee bikka inni kaa'ee achirraa hin biyyee. Faqabattu, niin ammaare, qabdatan, ammaarri, min athari rasuul, faana gartee farda Jibriil irraa. Fanabastuhaa, niin darbee, ibiddattiin darbee. Wakadhalika, akkasitti, sawwalat lii nafsii, lubbuun tiyya akkasin naa bareechite. Khalaas gaa, akkasi. Amma gaa Muusaa waan jaa warri garii, warri tafsiiraa, Nabiyullah Muusaa wayita Saamiriyyaa ajjeesuuf wanni jee Rabbiin dhiisi jeenii waluma qaqajeelchan. Antiyyaa hadiisaa fi Quraanatti nagarre. Immoo Nabiyullah Muusaa wayi tuqe ni abaare. Nabiyullah Muusaa alayhi ala nabiyyi salaatu wasalaam, Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala imtihaanan lahum Saamiriyyi akkasumatti gartee dhiise. Akkasii barra mootii garii nagarree Rabbiin nu mokoruudhaaf dhiisa. Nu mokoruudhaaf gartee yoo inni irraa bu'e illee irra deebisa. Ummata muslimaa gartee mokoruun warra akka gartee Tiraampii fi kan Netanyaahoo kana fa'a. Dulloota gartee ummata gartee dhiiga ummata muslimaa gannaqe, ummata dhiiga gartee ummata muslimaa taphatu, ummata wama fedhe dalagu, waka'annahum laa yus'aluun, akka waan hin gaafatamneetti gartee akka fedhanitti ilmaan Gazzaatii fi dubartii fi gartee manguddoo fi cufa fixan. Aya, qaala, waan jee, fadhaab, deemnu irraasi, deemnu keessa, fadhaab, deemnu keessa jeenii jaan Muusaan duuba, deemnu keessa. Fa inna laka, siif, fil hayaati, jiruu tana keessatti, an taquulaati jechu, laa misaas, nan tuqinaa, nan tuqinaa uma jaa. Inninis hin tuquu nama, namninis nan tuqinaa uma jaa. Inninis namninis isan tuqu, inninis naman tuqu. Laa misaasa, laa misaasa oduma jedhuu gartee abaaramee. Namni gizee akkanatti jee nan tuqinaa uma jaa, nan tuqinaa oduma jedhuu gartee khalaas akkasi hawaasa keessaa darbame. Hawaasa keessaa gartee zeeroo ta'e. Qaala, waan jee Muusaan, "Fadhahab, fadhahab," deemnu raasi, deemnu keessaa je'eenii. "Fadhahab," deem. "Fa'inna laka," siif, "fil hayaati," jiruu duniyaa tana keessatti, "an taquula," atii kun jechu, "an taquula," atii kun jechu. Wayna fadhahab, deemnu raasi. "Kama akhasta wa masasta maa lam yakun akhdhuhu," waan siin hin geenye dibicha jettee ummata akkana gootee, ummata jalliftee dalagaa gartee ati daleeytan, waan badduu ati daleeytan. "Fa'inna lakasi fil hayaati," jiruu duniyaa tana keessatti, "an taquula," atii kun jechu, "laa misaasa laa tamussu naasa," akka jedhanii fassara. Laa misaasa jechuun atillee naman tuytu, namni gartee sitti hin dhiyaatu, harkallee naman fuutu. "Walaa yamassuuna," ka namnillee isin tuqu, atiis naman tuytu. Namninis akkanaa jee ittichin deemu, harkaan sin fuudhan, innillee namatti ichin deemu, harkaan sin fuudhan. Laa misaas, aboo nan tuqinaa, nan tuqinaa, nan tuqinaa, nama jechaa deemu gartee. Egaa hawaasa keessa gisee deemu, nan tuqinaa, nan tuqinaa jechaatuma deemu jechuudha. Kasaara hawaasa irraa gartee fageessee jechuudha. Tokkotti hin dhiyaatu. "Fa'inna laka," siiftee, "fil hayaati fi hayati duniyaa an taquula," jechuu siitee, "laa misaasa, laa misaasa," nan tuqinaa, isin hin tuqu. Akkas inni isin tuqu, namni isin tuqu. "Wa'inna laka," lammaffaa, "mawcidan," baallamaa siiftee, "lan tukhlafa," ka keeysaan baane gaafa qiyaamaa. "Wa'inna laka mawcidan yawma alqiyaama lan tukhlafa, laa mahidda lahu," ka baallama keeysaan baane, ka Rabbiin garteetti si qixaaxuuf taa'u, Rabbiin si qixaaxuuf taa'u. Akkanatti dibicha tolchitee. Egaa warri garii waan jaan, Saamiriyyiin kun gartee warri qissaa Israa'eliyyaa, qawmun yaabuduun albaqara, warra gartee loon gabbarurraayii jaan. Inni kun Saamiriyyii baanan, inni kun warra loon gabbarurraa. "Wakaana hubbu cibaadati albaqara fi nafsihi," jaalala gartee dibicha gabbaruu keessa jira, saniif gartee dibicha tolchee fi akkasitti gartee irraa shubbisaa jeeni. Saamiriyyii akkana Musaa guddise, Jibriilii guddise Musaa Saamiriyyii jedhanii bar. Musaa isaatti hidhaanii Musaa Saamiriyyii jedhanii. Musaa Saamiriyyii gartee Jibriilii guddise. Musaa gartee Ibnu Imraan immoo Firoonaa guddise. Ka Firoonni guddisu qaceeleeti, ka Jibriil guddise jallate. Ilmi namaa akkanuma maarreedha. Eessaa fiddan boo? Nabiyullah Musaan gartee mana Firoonaatti guddate, guddate. Saamiriyyii gartee Muusaa Saamiriyyii ta'uu eessaa fiddan? An hadiisatti nagarati, yaa yoo qabaattan hin beeku. Ilmiin tiyyachi hin geenye, yoo qabaattan nuu fida. Muusaa Saamiriyyii ta'uu, Muusaa ta'uu, maqaa isaa Saamiriyyii jee Rabbiin subhaana ta'ala. Jibriil guddisuu hoo eessaa fiddan? Eessaa fiddan? Eessaa dhufte? Keetaa maxxaachuu? Eessaa fiddan abbaa? Hin jirtu. In agarree jechuudha. Akkasitti duuba gartee waan jeen Rabbiin subhaana wa ta'ala Nabiyullah Muusaa waan jeen, "Fadhab, unzur," laali, "ilaa ilaahika," Rabbii kee laali. Dibicha kee ka ati gartee sii fi ummanni kee gabbarullee, ummanni gabbarullee laali. "Fanzur," laali, "ilaa ilaahika," Rabbii kee laali. "Alladhii dhalta," ka ati gartee "alayhi aakifan," ka ati irratti itikaafa godhu jirtu, ka ati irra taa'u jirtu. Gartaa Rabbii kee kana. Unzur. Unzur, laali. Ilaa ilaahika. Unzur, laali. Ilaa ilaahika, Rabbii kee laali. "Alladhii dhalta," ka ati irratti taate gartee "alayhi aakifan," ka irratti itikaafa godhu jirtu. Rabbii kee kaati itikaafa irra gootee sii fi ummata itti jallifte kana gartaa, dibicha kee kana. "Lanuhriqannahu," ni gubna. Ni gubna, ni gubna, ibidda gubna laal kun laal odoo ati agartu. "Lanuhriqannahu," ibiddatti guba laal, laal jeen odoo ati agartu, laal, laal ibiddattiin guba. "Thumma lanansifannahu," ni facaafna daaraa isaa, "fil yammi," baara keessa facaafna, "nasfan," facaasuu facaafna kun olaal. Daa ibidda wanni dibicha gubee Nabiyullah Muusaan daaraa fuudhee bahara irra facaasa. Kunoo, kunoo Rabbii kee. Laal, kunoo Rabbii kee. Amma ummatatti as deebi'ee gaa hawaasa isaatti, "Yaa ummata kiyya," jeen. "Innamaa ilaahukum," Rabbiin keessan. Innamaa ilaahukum Allahu, Rabbii tokkicha, ay macbuud. Innamaa ilaahukum, Rabbiin keessan, Allahu tokkicha. Alladii laa ilaaha, laa macbuuda bihaqqin illaa huwa. Rabbii haqaan gabbaramu hin jiru isa tokkicha malee. Wasi'a kulla shay'in ilman. Wasi'a kulla shay'in ilman. Wa huwa caalimun jechu. Wasi'a wal gahe. Wasi'a. Wa caalimun jechu. Bikulli shay'in. Wasi'a wal gahee jira. Kulla shay'in waan cufa, ilman beekoomsaa waa cufa quba qaba. Wa anna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilmaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekoomsaa waa cufa marsee jira. Wa ahsaa kulla shay'in adadan. Lakkoofsa warra jannata seenuu ni beeka. Lakkoofsa warra ibidda seenuu ni beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Adada lakkoofsa ee hangam takkaa jannata seenaa. Adada hangam takkaa ibidda seenaa yaarif. Lawal Mahfuuz keessa katabee dabarsee jira. Laa kamaa taquulu alqaadiriyya, akka qaadiriyyaan jettuu miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lakkoofsa adada gartee jannata seenu ibidda seenuus hin beeku. Waan gartee boru dalagamuus hin beeku. Hada na'uudhu billah. Wa ahsaa kulla shay'in adada. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni takka wanni isa jalaa dhokatu hin jiru. Innamaa ilaahukum, aboo Rabbiin keessan, ilaahun Rabbii, Allahu tokkicha. Alladii Rabbii subhaanahu wa ta'ala, laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqin illaa huwa. Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru isa malee. Tanaaf Rabbiin Allahu laa ilaaha illaa huwa jee suuratul Baqaraatti. Allahu Rabbiin laa ilaaha, laa macbuuda bihaqqin illaa huwa, isa malee. وفي سورة المحمد فاعلم beeki أنه لا إله إلا أنا. فاعلم beeki أنه لا إله إلا الله، إلا إله أنا tokkicha malee hin jiru beeki jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eegas yoo wasi'a kulla shay'in ilman, wasi'a bimaanaa ahaata, marsee jira. Ilmuhu beekomsi isaa marsee jira. Bikulli shay'in waa cufa irratti jechuudha. Tanaaf wasi'a kulla shay'in ilman jechuun ahaata kulla shay'in, waan cufa beekomsaan marsee jira. Gartee kallaa inna ma'i rabbii, rabbii kiyyaan naa waliin jira. Ma'iyyaa gartee caammii jira. Wahuwa ma'akum aynamaa kuntum, maaliin? Beekomsaan. Kallaa inna macii, rabbii kiyyaan naa waliin jira, bimaaliin? Binnasri watta'ayyud. Hakadhaa fassara Imaamu Albukhaari, ulamaa'una salaf. Kallaa inna macii rabbii, laa tahzan inna Allaha ma'ana. Ma'iyyaa khaasiidha tun. Ma'iyyaa caammiin immoo ta beekomsaan rabbii waliin jiru. Ma'iyyatu caam, caammiin ta gartee beekomsaan waliin jiru. Wahuwa ma'akum aynamaa kuntumiin مع الكافر مع الفاجر مال cufaan beekomsaan waliin jira. هذا ma'iyyatan caammii jedhaniin. Ma'iyyaa khaasiin immoo awliyaasaa mu'mintootaa waliin jiru. Inna Allaha ma'a saabiriin, inna Allaha ma'a alladhiina taqaw, warra Rabbi sodaatu waliin, warra obsu waliin. Kallaa inna ma'i rabbii, rabbii kiyyaan naa waliin jira, maaliin? Binnasri watta'ayyud. Laa tahzan inna Allaha ma'ana, yaa Abaa Bakri hin yaaddawin, Rabbiin nu waliin jira jeen Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaam. Maaliin? Binnasri watta'ayyud, tumsuu fi gargaaruun. Ma'iyyaa khaasiidha tun, ma'iyyaa gartee khaasii tunilleen. Qawlu وهو وسع كل شيء علما أي أحاط كل شيء، waan cufa marsee jira Rabbiin. Maaliin? علما beekomsaan. لا يعزب عن ربك من مثقال ذرة، لا يعزب wanni jalaa dhokatu hin jiru wanni takka gartee. من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، dachii fi samii keessa wanni Rabbi jalaa dhokataa hin jiru. ولا أصغر من ذلك، tasanirra xiqqoolleen jalaan dhokattu Rabbi jalaa. Maaliif? Wahaataha marsee jira beekomsa isaatiin. ولا أكبر إلا في كتاب مبين، guddoon xiqqoon si galee إلا في كتاب مبين، lawal mahfuuz keessa katabamtee jirti. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. مفاتيح الغيب kulliin gartee لا يعلمها namni beeku hin jiru إلا هو isa malee. ويعلم ما في البر والبحر، ويعلم ربي inni beeka ما في البر. Laal kun ilmi isaa, laal ilmi isaa gartee. وأحاط وأن الله قد أحاط بكل شيء علما akkana. وهو معكم أينما كنتم min tana beekoomsaa waliin jira. ويعلم Rabbiin ni beeka ما في البر waan dachii gubbaa jiru ni beeka. والبحر bahara gubbaa waan jiru ni beeka. وما تسقط wanni takkan buutu من ورقة baalli tokkon bu'u halkan keessa baalli tokkon bu'u إلا يعلمها Rabbiin beeku malee hin taane. Duraan katabee jira daqiiqaa isin itti buutu, baatii isin itti buutu, zamana isin itti buutu, yeroo baalli jiidhaan bu'ee goggogu, daqiiqaa hojii, sakandii hojii, yeroo inni dhab lafa ja'u beeka. Yaa إخواني, mee ilaalamee ayata kana. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة firiin takka في الظلمات dukkanoowwan sadi keessatti waan isiin buutu, dukkanoowwan keessatti, في ظلمات الأرض jechu, ولا رطب jiituun, ولا يابس baalli goggogaan, firiin jiituun, firiin goggoytuun, إلا في كتاب مبين كائن في كتاب مبين lawhul mahfuuz keessa jira. Yaa jara keenya, dubbiin jabdu, dubbiin jabdu. Tanaaf وسع كل شيء علما akkasi. Haya, كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. Achi qisaan Muusaadha انتهى. Asirra laali duba. كذلك akkasitti نقص عليك yaa ergamaa kiyya من أنباء ما قد سلف. كذلك akkasitti نقص sirratti odeysina مثل ما قصصنا عليك أيها الرسول akkuma gartee qissaa Nabiyullah Muusaati, ta Nabiyullah Ibraahimi, ta Nabiyullah Nuuhi, ta Nabiyullah Shu'aybi, ta Nabiyullah gartee oofiga Luuxi dila kana sirra qaraanetti خبر موسى وفرعون وخبر قومهما نقص عليك أخبار من سبق. كذلك akkuma gartee akkuma qissaa gartee kunoo Muusaa fi Haaruun akkasuma Fir'oonaa sirratti odeysinetti عليك sirratti من أنباء ما قد سبق akkuma tasaanii odeysinetti من أنباء oduu ما قد سبق warra dabree gartee takka takka sitti himna. وقد آتيناك siif kennine yaa ergamaa kiyya من لدنا if biraa sii kennine ذكرا quraana sii kennine. Yaa jara keenya, mee ilaala, ayatu kun ayatu ajaa'ibaati yaa. وقد آتيناك siif kennine yaa ergamaa kiyya. وقد آتيناك siif kennine yaa ergamaa kiyya. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق أي كما قصصنا رسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصه عليك jeen. Anbiyaarraa warra gartee ergamtoota warra qissaa isaanii si himnee jira, warra siin himini jira. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Isaanirraa warra si himnee jira, warra siin himini jira. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق jiruu gartee qissaa gartee ergamtoota nabiyyootaarraa hedduu gartee siif odeysine yaa ergamaa kiyya jeen Rabbi سبحانه وتعالى rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه. Eegas yoo وقد آتيناك siif kennine من لدنا ذكرا وقد آتينا dhugaa siif kennine. وقد آتينا بمعنى أعطيناك siif kennine من عندنا ذكرا هو القرآن قرآن sii kennine قرآن عظيم. وهذا ذكر jee ربي سبحانه وتعالى في سورة الأنبياء. سورة الأنبياء irratti waan jee وهذا ذكر قرآن بان وهذا ذكر مبارك قرآن kun gartee قرآن بركة qabu أنزلناه ni buufne أفأنتم له منكرون. Aboo, quraana kana diddanii isin? Aboo, quraana kana if biraa sirra buufne. وقد آتيناك siif kennine بمعنى أعطيناك siif kennine من لدنا if biraa ذكرا أي قرآنا quraana sii kennine. Quraana sii kennine kana ummanni shaantuma kaayee gartee shaantaa kaayee irran qaraan ni isin qaraan, ni isittin dalagan, ni isin caqasan, ni isittin bulan, nis dawaaf hin fayyadaman. وقال الرسول يا قوم وقال الرسول يا ربي ergamaan Rabbii maal jedhe? Ittakhadhuu haadha alqur'aana mahjuuraa. Quraana kana gartee mahjuuran hajaruuhu bimaanaa tarakuuhu dhiisan waan takka silaa namaan odu alhajr jechuun. وقال الرسول يا ربي، وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Yaa Rabbi, ummanni kiyya kunoo Qur'aana kana gartee kunoo dhiisanii, tarakuu jechuudha. Dhiisan, mahjuuran hajaruuhu dhiisan. Takka hajriin qara'uu dhabuu, lammaffaa dhaggeeffachuu dhabuu, sadaffaa itti dalaguu dhabuu, afraffaa itti buluu dhabuu, shanaffaa itti gartee dawaa godhachuu dhabuu. Hajaruu haadha alqur'aan. Quraana kana kunoo dhiisan. Waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. ذكر مبارك, quraana barakaa qabu kan. وقد آتيناك من لدنا, if biraa sii kannine, ذكرا أي قرآنا, quraana. ذلك نتلوه عليك من أنباء، ذلك نتلوه عليك من الآيات يا ربي سبحانه وتعالى، والذكر الحكيم أي القرآن الحكيم يحكم, murtii godhu jechuudha. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث يا ربي سبحانه وتعالى. قرآن isaanitti dhufu Rabbi isaanii bira إلا استمعوه وهم يلعبون, taphachaati gartee qishnaa godhaa dhaggeeffatan. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر, laal kunoo ذكرين قرآن beekadhu. وقالوا يا أيها الرسول، يا أيها الذي، وقالوا waan jaan: يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Awoo ka Qur'aana ana rabbu eeja'u kana oo ati maraata jaanii rasuula صلوات ربي السلام عليه. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Qur'aana kana nuu buusee, الذكر jeen Rabbi سبحانه وتعالى, nuu buusee nu tiisa. الذكر maaliif ja'aniini jaa warri gariin: هذا كتاب فيه ذكر ما يحتاج إليه الناس, ni dubbata waan ilmi namaatti haajamu duniyattis akhirattis. Quraanni kun takka ni dubbata. Ammallee gartee qananii gartee Rabbiin gartee nurratti tola oole, ilma namaa irratti tola oole ni dubbata. أن فيه ذكر وشرف, ammallee ذكر وشرف, kabajaa teenyaa as keessa jira Quraana kana keessa. وإنه لذكر لك ولقومك، وإنه quraanni kun لذكر لك شرف لك ولقومك, ummata keetiifillee kabaja, siifillee kabaja. Egaa buleesso, وقد آتيناك, siif kennine, بمعنى أعطيناك، من لدنا, if biraa, ذكرا أي قرآنا, quraana sii kennine, quraana sii kennine. Hee haa, maaltu boodaan dhufu jira? من أعرض عنه, Allah yaa buleessoo, mee dhaggeeffadhu aayata kana. من أعرض عنه, aboo namni quraana kanarraa garagale, wallaahi irraa garagalle nuti, khaasatan qawmii teenya salaata irraa garagallee, salaata dinnee quraana dinne. Warri quraana galee, warri quraana gartee qabatee salaata isaanii jabeessu, wallaahi duniyaa akhiratti milkaa'u jiran. Warri quraana qabateetti dalagee, hawaasni quraana qabateetti dalagee dhiisi, dawlaa islaamaa maaree maal itti dhiisi, naaf yatuu quraana bulu jirra, waan quraana nuun jee godhu jirra. من بركة القرآن, yootti daleyde ati furamte. Egaa buleesso, من أعرض, namni irraa garagale, عنه, quraana kanarraa, namni quraana kanarraa garagale. Egaa yaa buleesso, quraanan qaraanu, ilmaan keenya quraanan qaraasifnu, guddaan keenya quraanan qara'u, xiqqaan keenya quraanan qara'u. Masgida seenuu gartee siyaasaa haasawa, masgida seenuu mootummaarraa haasawa, maareen akkana ta'e, maareen akkana ta'e, minxiqishoon akkana ta'e. Yaa akii, maan dhiif? Kunoo Itoophiyaan tanumaa mita. Gaafa kaan gartee kunoo gaafa Mallas du'ees janaazaa Mallas irratti ummata salaachisan. Ammallee kunoo muftii gartee kunoo qeensiinis dhuftee gartee irratti du'aayii godhu jirti. Sigalee muftii gartee Rabbiin arshii ol irra hin jiru jedhu, muftii gartee Rabbiin arshii irra hin jiru jedhu. Dhabuleesso kana duuba gartee. Achii gartee qeesiinis gartee du'aa irra gooti. Wahaakadhaa Itoophiyaan tun woma addaati bar, woma addaatiin deemti bar, gariib, biyya gariiba ajaa'ibaa, biyya gariiba waan addaatiin deemtu. Gaafa Mallas du'ees boqodhu Mallas jedhanii taaziyaa namayyuu mana mana teessisanii si galu jira. Janaazaa gartee Mallas irratti salaachisan, nama hedduu irra salaate, warri irra salaate nu hime, Rabbi rahmata haa godhuu fi gartee goosisanii jechuudha. Si galu jira. Amma kun oofanii oofanii reefka uummata muslimaa qeesiis itti yaamanii, qeesii illee gartee irratti gartee wanni godhan. Booda maaltu as deemaa biyya tana gartee? Laa yuuraf. Laa yuuraf. Si galee? Laa yuuraf. Wama addaatii gad deema jechuudha. Namni gizee kitaaba Rabbii kanarraa kute, gizee kitaaba Rabbii kana dhiise, waan Rabbiin achi keessa jiru itti dhiisee firraa, nuti maaree taane, nuti Mogadishoo taane, nuti kana taane uma jaa jechuudha. Laalladhu gaa. Musiibaa irraa hamtuu, musiibaa gartee uummata keenya harkaa qabdu irraa takka. Man aarada anhu, ay anil Qur'aan, namni Qur'aana irraa garagale, namni kitaaba Rabbii irraa garagale, akka ajaa'ibaatti haa laalate. Man, namni gartee aarada garagale, anhu, ay anil Qur'aan, فإنه يحمل يوم القيامة وزرا، أي إثما، dilii ajaa'ibaa baatee dhufa. Namni Quraana irraa garagale, subhaanallah. Yaa obboleessoo, Quraanni kun taphaa miti. Si galee? Idan duuba mee waan ja'ulaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله جي ربي سبحانه وتعالى. قد خسر الذين كذبوا، dhugaan kasaare warri gartee قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله، قد خسر، dhugaan kasaare، الذين كذبوا، warri kijibsiise، بلقاء الله، آخرة قياما warri kijibsiise، حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة، dingatatti itti dhufti gartee dagutti, فجأة jechu. قالوا، waan jaan: يا حسرتنا، wayyaa sheenaa teenya، على ما فرطنا فيها، way waan duniyatti daangaa tarkaanfanne، وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم، badii isaanii kunoo duydarra baatanii dhufan يوم القيامة. ألا ساء ما يزرون jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aboo, hammaattee wanni isaan baatan. Fagoon dhaqin, duniyaa irratti yoo ati waa hatte, televizyiina yoo hatte, re'ee yoo hatte, si sirra kaayan. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? An tokkoon keeysan gaafa qiyaamaa re'ee hatee, re'ee san irra kaayanii, haattu haattuu jaanii, gartee gaala hatee gaala irra kaayanii akkanatti hin dhufne. Gaafa qiyaamaa akkanatti hin dhufne. Hadiisa sayyaati.